السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا فيديو كان فيديو مرسى جافة أكما بيكمو ونلوتي مرسى تقفى لما فا سدفا رفا جنيا كان جنوف تقفى رتي ما سجل ميلاتا سلما فارتي كنون دي ساتو يو وني أمالك ما جرو لكوفني في وردو في إساني لما فرفا سدفا شنفارتي ما تواسامي أجل موفي واي بيوما حالا يرو رتي هندوف نيتي وانو إلالتو كيسا هندن دبچوبان هندن ديف متى دريد لقمنا هندن دبانو هندن ديف نمو هندن دبچو يوسي يكتاتس هندن إيسوني سيكاكو مكان كناف فيديو كان يمرسا جافا كان كيستي وانا دداكافني إلالو يالا أرى أكا كان اندرا كام اندرا نموتا wajjiniin yookaan sadii taanee haasofnu keessan arganne har'aa fi waluma qabnaa daawwattoota keenya kanuma nu guddifadhaa jennaan. Daawwattoota keenyaaf warra afaan Arabaa akka gaariitti dubbisu keessatti mashaayikoonni keenya irra caalaan akkuma dubbisanii jiran akkuma qara'anii jiranu kitaaba kana beeksisuun isin biratti isinumarraan beeke isinumarraan hin dhagahe akkasumas immoo warri hin dhagahin kitaaba kana utuu silaa dubbise akka itti معلومة أمانتين بيجاف كنيتو معلومة أمانتين بلسوماداف كنيتو معلومة أمانتين مسموها كنا ماتيف كنيتو أكغاريتنا ما إفسا بيوم تجون معركتنا ما إفسا كتاب يكون تاريخ مقدمة ابن خلدون جلمي بيكما كتاب يكون واي قبر ما أكتي كيسابان واي بيوم أكتي ألم فتن أكتي مئة فتن أكسومس أككيستي أوف بربادنو akka gaariitti qaalichi akka nama baay'ee rakkatee waan kana barreessatti fakkaatu akka waan amma jiru tarii gaafuma sanatuyyuu gaafuma sanatuyyuu akka waan arra ta'ee keessa jari dabarsee ta'uun dhabu jedhee yaada namni beekumsa qofarraa waan barreessu namni akkuma inni nuti jedhechas keessatti maal jedhesti fakkaate namni tokko yoo hin rakkatin namni tokko yoo hin hacuucamin yoo hin gabroomin yoo gadaantummaan isatti hin dhagahamin danda'ee bilisummaa falmuu hin danda'u gabruma sanuu yoo ofitti irratti hin beekin namatti himuu barbaada jechuudha beeku amma ishee nam tokko gabroomtee itti himtamoo gara fuulduraatti bilisummaa barbaachisa jechuu itti himta wanni kun bara dura wanni kun keetii amansiisuun haasaa feetii beeki wanni kun keetii si eegdii si qabdi jechuun haasaa barbaaddi gara fuulduraatti jechuudha wanni nuti kanarraa deddeebinee haasofnuuf akkuma kaleessa abbootiin keenya gaafataa dhufanii arra ga'an nutis gaafataa taane kanatti ilmaanisti gaafii dabarsinee deemaa jirra jechuudha. Yoo abbaanis gaafataa ta'e harree ba'aa ilmoo irratti buufatu hojjaasan jechuudha. Harree ba'aa ilmoo irratti buufatti ilmoo irratti buufatu. Harreen ilmoon harree ba'aa baachuu haadharraa barte jechuudha. Ba'aa barre jechuudha amma haasaatiin kan irratti. Ba'aa lafa kaayyachuun akka waayee akka taateetti ba'aa kana lafa kaachuu hin dandeenyu laata. kun deebii hawaasa keenya irraa barbaadnu. Tapar nama miti hayawaanni shimbirroon ugaa mana keessa guddisan. Mana keessa gadhiisan mana keessatti guddisanii alatti gabbaasan. Bararuu yakkaseeti. Yakkaseeti ol deebitii bara. Maa simbirroo kanaan beektu bara. Harraa keessaa gaaf tokko jaan. Mana zaabaa keessa guddisan mana ziqiyaa keessatti. Yeroo dheertucha. Mana ziqiyaa dahaba warqee keessatti. Ta'uudee. Booda mee asii booda ka gabbee muka. Sagalee kee olqaba. Mana saa ka gartee inni mukaan jaarrate san. Mukaan jaarrate san. Sanitti ka deebi'uu laalla jedhanii gallakkisan. Harraa keessa. Gallakkisanii muka gubbabbee gaaq jejjaan. الحرية خير من بيت الذهب جيجان. أها مكتشرت يقول بهي. بلسمان جد. بلسمان من ين أكاني روبنين جنان نتروبا بنيان أدور أم كوبا توتو. وركي سنكسر نقلتي سنرا إرناف جرا. بلسمان ولا جرا. حتى حيوان اللي بلسمان بيخيجو. بلسمان بيتي. يصير بلسمان ولا تمو. Simbirroo itti mana keessatti guddisan taati si gabbaanii bara ruyya akka seetu san. Sirri. Akka baa'oo ofirraa kana kaa'u kaleessa jenne abbaan kaleessa gaafii gaafataa yoo ture gaafii sanaaf deebiin akkanatti argama jedhee hojjetaa fi deenaan hin geenye yookiin immoo hojjetaa fi deenaan ga'ee keetii jidduu kanatti gufuu wayii argame akka nan dammayfanne ta'e wanni sun yoo nan argatin anis waan sanaaf hin dhaabbadhu na eegan se'u kootiin se'u irra wanni addunyaa kanarraa immoo namni ilmi namaa silaa sodaachuu qabu jedhan sodaadhaa jedhan wanni tun silaa sodaachuu qabu sodaadha jedhan.
akkuma viidiyoo keenya kanaan dura keessatti akka uummanni yaadatu goonu maal inni sodaawwaa afur nama gootii jedhan kan duraan dura dirree waraanaa dirree lolaa keessa nama baqachiifti. Aduwwee keetiin si jilbeeffachiifti. Sodaan aduwwiidhuma kan kee xalaatuma kan kee halkanii guyyaa si gaatu sanayyii saahiba godhachiifti ammas gasi jilbeeffachiisu taane. Ammas qadar rabbii guyyaa baallama rabbii sana si irraanfachiifti. Kana immoo sodaachuun sababa umrii dheeressuun ta'u. Sababa umriin sababa sodaattee jecha. Jeenummaan du'anii duunummaa du'anoolanii. Du'anoolanii. Ammas beektaa maal jedhan barummoota keenya bakka tana wanni keessa ibsinuuf hin sodaatinaa jechuudha. Hin sodaatin jechuusan hin sodaatin wanni jennu. Guyyaa kee naftu. Guyyaa kee ooltu. Akka ijoolleen keenya guma himasu. Namni leenci naasise hindaaqqoo baqata. Hindaaqqoo baqata. Kan leenci naasise. Namni guyyaa bofa arges harkaan qabachuu ofitti baasuu baqata jedhanii bara. Ammas adurreen garaa muratte leencaan wal qixa nama sodaachiftii yaa. Oguu garaa muratte hojii namti. Akkana jechuun walumaa galattuu hin sodaatinaadhaa. Namni sammuun gabroome. Sammuudhaan namni. Yaada gabroomta sirmaayyuu. Sammuudhaan oguu gabroome. Waan hin taane gammada jaala kan nuti. Akkasuma wajjiniin immoo amma baqannee beektaati. Bakkatti baqanuu dhabnee jirra amma. Ni ilaalanne. Bakkatti baqanuu dhabnee jirra bada. Namni bakkatti baqatu dhabee akkam ta'a beektaa? As garagara. Nama afaan as garagara. Bas maaliif jennaan waa lama callaadhaa jedha. Waan baaletti baasanii waan baaletti ba'uu jedheeti bakkatti baqatu yeroo dhabe garagara bineensi irra xiqqaan bineensaa. Meeshaa nama tokko jira. Iza hadaratil malaa'ika bakkatti shayaaxiin jedha. Gaafa maleekaan dhufte sheexaanni ni boohaa jedha. Kana jechuun dubbiin hoggaa bakka tana geessi akkasi fudhadhaa jechuu kiyyammaa. Akkas. Anamma waan hin jiru asirratti waan na yaadachiifte hawaasa keenya waan hin jiru Oromoon akka jettu dullumti jilbaan dhuftii jedha. Dullumti jilbaan dhuftii jedha. Gadi callisuun ammoo ilmaan dhuftii jedha. Keessa taruun ammoo lammiin dhuftii jedha. Keessa dabarfachuun immoo lammiin dhuftii. Lammiidhaan dhufti. Akkatti osoo qabatanii akka fudhatanii sodaa wanni jedhan hin jirtu hin jaalan. Akkasi. Kanaaf amma gabaabumatti gaafii keenyatti as deebina. Gaafii viidiyoo ja'affaatti. Gaafiin viidiyoo ja'affaa isaa fudhatee nuun gotee ammas qissaa taarika Ibnu Khalduun kana namni qarahee keessatti of argate Ibnu Khalduun waan baay'eedha kan inni dubbatu. Achi keessaa namni tokko jedha akkaan gabroomuu qabaa jedha bilisummaa barbaaduudhaaf. Akkaan. Bilisummaa gahuudhaaf. Bilisummaatti dhaqqabuudhaaf. Gaafii ammas immoo ganda keessaallee haa ta'u nama akka maalii haya'ee ganduma keessaa jalqaba jedhan. Dura qalbii kee keessatti dhaabbachuu qabdi. Yoo qalbii kee keessatti dhaabbatee qalbii kootiin lama guute maatii keetiif maatiin kan kee walitti meeqa nama 14 nama 20 faa taanaa beeki. Namoota walitti aantee si bira jiraatu wajjiniin nama 20 faa taanaa utuudhuma abbaa keetiif akka obboleessa kee bira dhaqin maatumti kootiif maatiin kan kee walitti nama 20 oli mana nama 20 gadi miti. Manni 20 yoo mana 20 argate hawaasaa beeki. Kanaaf nama jala deemu qabaachuu qabaa jedhe. Gandumattuu. Biyyatti osoo hin ta'in gandattuu. Gandattuu nama akkaan jala deemu haasaasaa dhaga'u. Akka jedhan namas taphna waan dubbatu ani taphna hedduun dubbise gabroonfataan dhufu hundinuu gabrummaa bakka inni durarraa nama eegaluun dura bu'aa ganda keessaa san dhabamsiisa jedhan. Jalqaba. Amma biyya keenya fa'aa. Bofti mataa du'a jettii bara. Gamiina jaanii jira, garaada jaanii jira, abbaa gandaa jaanii jira. Jijjiiranii booda haa deebisanii malee ganda keessatti namni nama jala deemu, nama kabaju, nama sodaatu dhabnaan gubbattis dhabe jechuudha. Ganda keessatti dhabnaan. Nama sodaatu dhabnaan. Waan ganda keessatti dhabde gubbattis dhabde. Akkas. Mataadha kanaaf. San ajjeesa jaan dura. Kanaaf amma san deebisuufis ganduma keessatti dura namni duree nama jala deemu. Mataa ka sodaatan, ka kabajan, ka itti mari'atan. Ka gaafatan ka dhaabaa namaan jiru dhaabbataniif san qabaachuu qaba jechuun namni wanni uummata keenyaa keessa nuti akkaan ibsuu barbaannu taarika dabarfate hunda keessatti gabroonfataan kana dhabamsiisa namichi bilisummaa deebisuus dura kanaan deebisa. Namni yoo wal mari'atee wal dhageeffatee wal kabajee wal darajaa akka ta'u qaba. Akkuma gandaatti ilmaa barmaal jaa mootii ganda hunda jiraa jaa ka mootii gaditti mootii sanirra kabajamu ka mootii sanirra dhagayamu ka mootii sanirra itti mari'atamu ka mootii sanirra si yaadu yoo kun hin jiraatin ammallee kanaan hin jiru. Egaa akkas kanaafuu namni tokko gaafii keenyatti yeroo deebinu gaafiin siyaasofsiisutu jira maal inni gaafiin sirraa qabu akkati hawaasa keenyaaf ibsitu barbaadutu jira. Gabaabumatti haqni biyyi lammii sirraa qabdu maal inni biyyi haqni lammiin tokko dura jalqaba isan maatan deebi'a.
haqni lammiin tokko ati biyya keerraa qabdu. Haqni lammiin biyyarraa qabdu. Haqni lammiin biyyarraa qabdu. Namni tokko biyya isaa keessatti kabajamee namummaa isaatiin mataa isaatiin jedhu iftihee osoo naman taane bilisa tahee diinagdeedhaan siyaasaadhaan hawaasummaadhaan sammuudhaan osoo if hin tuffanne nama biraati wajjin qixxeetee qixxummaan jiraachuudha. Haqni namni biyya takka irraa qabu. Nama akka jedhan ulamaan hoggaa lakkaawan. Haqa namni biyya irraa qabu lakkaawaniiti namni bilisa tahee siyaasaadhaan diinagdeen hawaasummaan sammuudhaan akkatti qixxummaan jiraatee irraa gadi waan haqni namni biyya isaati irraa qabu biyya isaa irratti irra duroomudha jedhan. Irratti duroomee irra maayyii irra xiqqishoon biyya ofiirraa namni tokko qabu irra beela'uu osoo hin ta'in irratti beela'uutu hin taane irra ari'amuu osoo hin ta'in itti ari'amuu osoo hin ta'in irraa duroomee irra duroomudha. Maaliif jennaan biyyummaan abbaa feeteetu qabeenya dhuunfaa qabdi. Qabeenya dhuunfaa qabdi. Ma'adina qabdi. Ma'adinni isiin qabdu bishaan isii ma'adina, ifaan isii ma'adina, ma'adinni isii ma'adina, cirrachi isii ma'adina, dhagaan isii ma'adina. Wanni isiin margitu biyyeen isii ma'adina. Ma'adina biyyaa kanarraa namni qooda fudhachuu qaba. Gaqqottee waa baaftus wanni ati as keessaa baaftu. Wanni ati lafa gaqqottee lafa keessaa baaftu illee sunilleen ma'adina biyyaati. Kanarraa namni biyyaa qooda qabaachuu qaba. Kana jechuun irra beela'uu osoo hin ta'in irra duroomee irraa duroomuu qabu jechuudha. Akkas irratti beela'uu irraa ari'amuu beek biyyi keenya kun duudatti nu baatu. Irra kabajamu ittiin kabajamuu qaba. Abbaa biyya tanaa jechuun irra kabajamuu fi ittiin kabajamuu qaba malee irra xiqqaatee namni tokko biyya namaa keessa gudeemi an nama biyya sanii jechuu qaanfatee an gosa sanii jechuu qaanfachuu osoo hin ta'in iftuffachuu osoo hin ta'in ittiin boonuu qaba. Bari biyyoota adda addaa kana keessa yeroo deemnu itti ni beekan. Biyya akkamma ollaa keenyaa kuni asii gama kanaanii karaa dhihaatiin Suudaan gara kanaan kun Taanzaaniyaadha asii kun Keeniyaa asiin kun Soomaaliyaa asiin Jibuutii asiin tarkaanfattee amma yeroo kana naannoftu saba kan kee kana gaafatan ati eenyu jedhanii Amaara moo inni maddu himachuun himattu namni sammuu qabu isuma tuffatame sanaan himata malee nama fakkaachuun nama sin taasisu waan ta'eef nama kana yeroo dhumaa fi fakkaattallee malee ita'uun dandeessu keessi kan keessi hin morma. Nama ofii wallole namni araarsu hin jiru. Nama namaa wallole namni araarsa ofii walloluudhaan namni nama biraa himachuun saba biraa himachuun utuu qabdu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ana ibnu Abdul Muttalib ana nabiyyullaa kadib ana ibnu Abdul Muttalib jedhe gaafa lola Hunayn yaadatamaa lola beekamaa keessatti gosa himate. Sigalteemi ana Abdul Muttalib jedhe halas. Bar namummaa osoo hin ta'in huccuu jette Oromoo huccuun ofirratti uffatanii bareeddu jechuudha. Hin bareeddu kanaa jennaan nama ni madhugaa. Laakiin kanuma wajjiniin biyyoota adda addaa keessatti yeroo diqqa nama wajjiniin ati eessaa dhufte namni waliin jedha namni nama gaafate yeroo namni gaafate akkasii Itoophiyaadhaan dhufee yerooti jette nama beeku baay'ee beeku sababa godaantota keenyaatiin. Sababa godaantota saba keenyaatiin dubartii fi dhiiraan godaannee ala teenyaa miti. Bar ummata hawaasa biroo kan yoo galee jedhe bar biyya kana gara fuulduraatti biyyoomsutu beeke godaanee diyaaspooraa keessa kuulii namaa ta'ee jiraataa jira. Yeroo ammaa kana keessa of ta'uu dadhabee nama ta'ee jiraataa jira. Sigalteemi kanuma of ta'uu ofitti mee jiru nama ta'e immoo jiraataa jira. Gara fuulduraatti kanarraayis wanni nuti daawwattootaan geenyu baay'ee isaatu jiraata. Yeroo ati akkana saba Oromootii siin jedhame arabnee xabiyaatti nama tuffatte tokko siin jetti. Xabiyaa siiti. Innani ani Oromoodha innaan siin jetti hin beeyti. Akka gosa guddaa gosa bal'aa hawaasa baay'ee hawaasni xiqqoon namni sadii nama 300 oofaa jiru liqimfamee jiru takkaata kitti namni sadii nama 300 liqimseen akka waan nama 300 liqimseen waan dhageenye akkasuma wajjiniin hin qaanfattaga kanuma wajjin mataa qaqqabataati maalis ta'u jetteetuma himattaa beekisa bummaa kan eega akkas ta'e haqni abbaan biyyarraa qabu irra keessa of ta'ee biyyi kun isa ta'ee jiraachuu kana malees immoo biyyaaf yaadu biyya isatti yaaduuf biyya sitti yaaduuf yaaduu hin dandeessama. Kanaaf biyya yaaduun biyya siif yaadduun haqa wal godhatu jechuudha. Biyya siif yaaddeef yaadda. Kanaaf kooti jettaan isiitu kooti siin jedhi jechuudha maanaan. Biyya kooti siin jette atis kooti jettaan kiyya jettaan isiis. Isiitu kiyya siin jedhe kanaaf jennaan atis kiyya jettaan. Misoomsuun isii
Waa'ee misoomaa yoo haasan illee bareeduun jalqaba utubaan isaati. Mara akkuma ati haqa biyyarraa qabdutti biyyinis deebitee akka sirraa qabdi. Kanaaf haqni biyyi sirraa qabdu maaliif maali? Haqni biyyi sirraa qabdu gabaabdumatti waan isiin tolle waan namaa sa'an tolle kajansan sanirraa adawwiirraa jechuudha. Rakkina hamaa hundarraa isii tiisuu namni tokko beekumsaan diinagdeen siyaasaan garuma cufaanuu biyya tana kunuunsu qaddamuu isiif dalaguu isiif jiraachuu kana haqni biyyi sirraa qabdu gabaaba kana kuyyoo keessa bal'isan beektaa kaduraatu dubbanneen finnu beektaa kana ati biyyarraa qabdu bilisa taatee jiraachuu gabrummaan osoo hin ta'in ka jenne sanuu yoo dubbanneen finnu hin finnu haqni biyyarraa ati qabdu jechuun utuu haasofne hin finnu dhugaadha amma haqa bilti gabaabumatti haqi biyya sirraa qabdu aduwwi si aduwwanfatte kasii jibbituuf himaa eegumsa siitiiti kasiiti qophoofte abbaati kaa ta'u tikasan keessatti hirmaachuu guddina sii keessatti beekumsaan diinagdeen siyaasaan gaafii uummata islaamaa rakkisa tokko si gaafadha bakka kanatti fakkeenyaaf himayaa rakkoon isii rakkoo kee taate yoo irratti wareegamte hoo biyyarratti yoo irratti wareegamte islaamummaa jedhan fakkeenyaaf amma rakkoo sii rakkatte rakkoon sii kun aduwwi siiti aduwwanfatte gabroonfachuu dhufe yookiin gabroonfatee jira talaata siiti biyyaa keeti yoo sadarkaa wareegamaa si gaafate kam ta'a. Gabaabdumatti namni wanni wareegamuuf wanni du'uuf diini hoggaa ta'u diiniif ammoo kan iddoo ta'u yoo biyyi jiraattee diin jiraata yoo ati jiraattee diin jiraata namni wanni wareegamuuf nafsi isaatiif wareegamu qabeenya isaatiif wareegamu diin isaatiif wareegamu wanni sadeen kan waan sadeen kanaaf ammoo wanni sadeen kun kan inni irra jiraatu biyya irra jiraata jaruma kanaafuu hundeen bar hundeen biyya sanii qabeenyi kee yoo ati yoo biyyiin jiraanne qabeenya isarra jiraata ati yoo biyyiin jiraanne rakkachuufuu bakka irratti rakkatu qabaachuudha dhugaa rakkachuufu nama bakkatti rakkatu qabaachuu bakkatti jiraachuu barbaachisa wanni hundinuu katti haajamtu ati immoo fakkeenyaaf diinagdee yoo haajamte diinagdeen biyyatti haajamtu ati nagee yoo haajamte nageenyi sunuu biyyatti haajamtu ati diinii yoo haajamte diinii sunuu biyyatti haajamtu samii irra diin dhaabda qilleensa irra dhaabda duumessa gubbaa dhaabda eessatti hojjetta eessa jiraatta kanaafuu hundeedhaan sin jaa asaasa bu'uura biyyi kanaafuu isiin kun egaa حرية وكان اسمه بلسومات سيوف. خراب البيت أموان دبتي وهو كان دبل. نمني نتأمل إلى شخص هو قلنا نمني غريغري يا ذا نما غريجرا. خنا ملاليس. نمني هولان كمني جدل اللي بيني ستنتهوجا نمو هولان كمني. أها. نما بيني سامخا. بيني سامتي. جدل اللي بيني. ما سجل أفوتي. وان تكون رانيا تنجرت. نمو غريغري سلا أسو. akka tokko jenneeni argaan hin jibbini mee guutuu akka argine jibbii silaa jenneeni akkas ummata keenya ummata argaan hin jibbiniiti argine jibbii argi kayina jibbi arkin san jibbini argine jibbi silaa jenneeni ammas waan hin beeyne jibbuu kajan osoo sireen irra ta'an naman dadhabne tafkii fi tuqaanii nama dadhabaa jaa ummanni keenya guma himaasu walumaa galatti ana nama akkasiitiin akkaan jiruun fuulli hinaaffaan gurraachomse dibannaan hin cululuisuu jaa dibaa oolanii as qabaa oolanii chi qabaa oolaniis walumaa galatti nama akkasiitiin namoonni hin jiruun biyyi tun siin ta'uus siin malee ta'uus sii fi nama biraatiin ta'uus numa bilisoomtii bilisummaan jiraatti ati immoo biyya tanaan malee inni kasaarta'u maan jira. Eega akkas taate akkamitti bilisoomti? Biyyi ni bilisoomti. Akkamitti? Abba qabdi. Nama qabdi. Kayaaduuf qabdi. Katti yaadu malee kayaaduuf qabdi. Akkuma katti yaadu jiru kayaaduufis jira. Garuu abbaan amma ilaalcha akkasii qabu sun inni ni kasaara jechuudha. Gabaabduutti amma dhaamsi gabaabaan jechuuf aduu kana kan uummata keenyaatti gundee uummata keenya namoonni hin jiru nama haada mormattiif kaa'e nama kumaa harkisa jira. Nama funyoo mukatti kaa'e. Funyoo mormattiif kaa'e harkisu kun tokko jira. Namni isa harkisu jechuudha. Kanaaf rakkoon nuti haasofnu cinqeen nuti dubbannu kun hundi osoo wal dhageensi jiraate wal kabajinsi jiraate wal jabeessuun jiraate beekaa fi hayyuu keenya dhagahuu fi duree keenya jala deemuun osoo jiraate silaa rakkoon tun hundi nu dhuftu ammallee ni hiikatti yoo kun jiraate maaliif jennaan afaan firri jibbe alagaan hin dhungattu jedhu afaan firri nu jibbe nuti beekaa keenya akka beekaatti beekaa hundaa olitti hayyuu keenya hayyuu hundaa olitti dhageeffannee irraa fudhannee ka isarra nu yaadu hin jiru ka isarra biyya tanaaf rakkatu hin jiru yoo jala deemne ni tarkaanfadhaa dura garam tarkaanfannaa dura furmaanni ni dhufa waan nuti dubbannu cinqii nuti cinqabnu kan hundaafu furmaanni ni dhufe jeetii yaada ammas bar sadarkaa nuti irratti haasa'uu jirru kana ogulaalle adeemsa karra dabarree fi kan marra jirru kana ogulaalle akka jaan gaafa si badhaasu deemu hedduu nama dhamaasuu jaan gaafa si badhaasu hedduu nama dhamaasuu jaan akkamitti argamti bilisummattiin sun yoo jenne
أكيد أرجم تكان أما عند بوشو جلخ نمني وعقلي الآن بيكم وجل ديم سوسان وجل ديم سوسنا أما وان بورة توجه بلسوم هذا أقول ما الإسلامات دبتني تكايوني دور تاريخ إيش الدولة دبتني أكيد بلسوم ما دور متاخي ترى تيجي متاخي تيجي قلبي كي كيسة تيجي دابتي جبات وان جرو في الأولو أما بلسوم ما بكا ولا اللي تأبتو خاتيان بلسوم ما بكا ولا اللي أسأقول ما قالوا كبابي بلسوم ما بكا ولا اللي تأبت الرأي تشي خاتيان أتشيل قبدي أتشيل قبدي أما عقلين روحي بلسوم ما جان نمني توك عقلي الآن ما نونجان جتشا قرم ديمني جتشا والمريجا والدقيا والكبجا والجلديمون روحي بلسماتي بلسمان كون كيسن جرى بلسمان متي وكم تادي فوضى تادي أصوب بلسمان تادي انتهي بلسمان جالسن تادي فجأو هايو كبجا نام سأبو أكمل لي كليسن بيني nama bakkatti deebi'u hin qabne maqaan eegganne taati. Bilisummaan kun bilisummaa barbaaduun isii eenyutti haqqidha. Barbaaduun isii eenyutti haqqidha. Amma fakkeenyaaf nama garii keessaa saddeetti godheetii namni bilisummaa qabaachuu qabu bilisummaa barbaaduu qabu eegale. Kanarra kan bilisummaan barbaachisuuf ilmuma namaa hundaati jenneerra. Yeroo darbe viidiyoo keenya shanaffaa irratti bilisummaan nama hundaaf akkasiin barbaachiftu amma tokko irratti dubbannee turre. Namni siin barbaachiftuufi namni siin barbaachiftuuf wama biyyattii irratti jiraatu hunda barbaachiftii eega jenne namni bilisummatti barbaaduudha haqa godhatu sabattii biyyaa keessaa eenyuunni. Maashaallah amma bilisummaa gujaan namni garii bilisummaa seeraan ala akka fedhanii jiraachuu jechuun beeka. Bilisummaan bara alxurriyya min ghairi qaanuuni seyluu mudammir jaaramni. Bilisummaan seeraan qabne daangaan qabne galaana fuudhee namaan kutuu jaalisiin bilisummaa miti. Tan خيستي نما بلا عذابوت تأتي خيست سيرة أوسيد تأتي خيست أكفيتين نما لا قافا كان نما برا في قبرماتو بلسما نما برا في أما بكنياب نمني غري نما أما نمني غري نما سان سر كتكابا بلسما تجرا بيك كانوا تيم مكانة تجنيرو ريفامني وجنو نمني غري نسر تكاليس إيسا تورتي نما أوف دعاتي فاينو سيا nama of dagate nu si'a geerarata kotugaaf tokko achi akka jedhe hin badde jedhu ani sattan badaa qilxuun qirixxe malee dhiphuun miliqe malee si galtee kaleessa eessa turtee yoo jedhani dhiphuun miliqe malee hin badne of ta'us dadhabeetii miti nama ta'es immoo hin jiraadhu nama sin ta'us nama ta'es hin jiraadhu si galee waanuman kaleessa jedhaa ture kun mul'achuu baadhullee أكل أفتأ بربادو قلبي كوتي فأنا تقول بيك عمتي كناف بلسمتي نسوني إنيوف حق عيسي في دوداف الله أكبر درا هاسومات إيجلتي استغيثتي بلسمان جاي تنتهي حريتك عندما تمس يدك الممدودة أنف رجل آخر قالوا فنيانا ما كانت تيجي بلسمان تيجي دابتي ينتهي أتوقع بريتو دون بلسمان دانغا كباچو سيرا كباچو دي وسنا كباچو دي كافينا تنغا فتمو نمني بلسمان رايغم بلسمان فيدوسا سيماتوسا نمني دورت تركافچو ابو شيخا بيخا هيو دوري مونغودو نما وابيو كر رايغم اكبت افتي خرمين افتي نمني يخون رايغم نما يسيبيو خامبر بلسما في قبر ما ودان بيو جيرون بلسما في جيرون قبر ما هنگا مكول چاتين بيو اكا كون وري بيو بلسما خيسه غبتي جيرا چورا قبر ما خيسه قرصو اكاي شمبورا نيا چورا چاقاجا بيلان دوتو قبر ما خيستي غبچو چالاجا وغمي مايسد هريا فيتي وجين هريا غاري وجين هدا خيسه جيرا چوتو ادوي وجين قبر ما خيسه جيرا چورا جلبي فتي جيرا چالاجا نمني هرما مالي كينيا دندمي خسلوغي بلسمان خرابت فكاتيا اونا ديغما اتفاقاتي نمني انا مني مالوغي نمني كينيا لوغي بلسمان خسي جراچون مال جاني خراب اونا ما ديغما اتفاقاتي كسيبا كينيا بري با بري بي بلسمان تتافچو نم بلسمان واتا تبيو بلسمان بو رجرينيا تو قبل سمان إرقالي وان إلمي نما جرو دنيا تنرى بربادو توبيا قبل سمان أدو جرو دنيا تنرى نما إفتو يتو نمني بلي سما بربادو نما قبرما بيكو قبرما ما جيتو الله أكبر
Maaliif jedhese namni yoo dukkanan arginifan beeku beeku. Dhuga wannummaan nama dhibeewu osoo gabrummaan beekamte bilisummaan beekamte. Osoo bilisummaan beekamte gabrummaan beekamte. Gabrummaa jechuun akka waliigalaa yoon gabaabsee siime kan beekutti osoo haada nama hidhanii nama shorreessuun ta'in akka hojii bichaan nama oofuun ta'in bilisummaa jechuun gadhaantummaa jechuudha. Akkitti gadhaantummaa jechuun namni tokko gaafa dureessatee horii isaa fiddi jedhanii yoo gaafatan. Gaafa inni farankaa wayii isaan kaayaa bar farankaa yoo argateeti miti barsa. Niin qabaasaa dho'isuu hoggaa eegale. Gaafa inni isa kajeelu dhiise malee. Fakkeenyaaf namni si gabroonfate tokko akkati yeroo hunda isa kajeeltee sarkaa fudhattee waa nyaattu haajoma akka waan si tolcheetti. Kanaaf gaafa ati sarkaa dheettee farankaa fudhattee yookiin waa fudhattee waa kajeelu dhiiste. Waa galee fi gaafa waa qabe waan biraa yaada jaha. Akka kanarraa jijjiiramuu yaada jaha. Kanaaf harka isaa kajeeluu sana waan haajomuuf eessaa fuutee yerooti waan arrawatti waa bitattu qabaatte. Maal siin jedhe? Qabeenya dhugaati qabaate eessaa fiddiin gaafatamta. Akkas. Yoo beekaa taate hiriiroo nama biraatti wajjin waliin qabaadhaan gaafatama. Hiriiroo jaarmiyaa biraatti yoo ti beekaa taate. Nama guyyaa keessaa waa uumee baasu ta'e ikhtiraa'aa jedhanii nama gartee saayinsii waan adda addaa uumee baasu yoo ta'e awwala dura siin nama warri mana hidhaa guutusi. As dabre qabaatee namichi qabeenya isaa kana yoo baasu. Asirratti waa wayii yaadadhe qabeenya isaa jettee ati dubbii sana asumatti naa qabe. Wayirra qabeenya isaa jettee dhaabde. Ijoollee tokkotu bahar argee keessaa Haramayaatti shiboo walitti fiffidee FM tolfatte yeroo tokko yaadatu taadhaan. Itti biyyaa baate gurgurama hin jingaa. Ittuma biyyaa baate hin jiin. Nam tokko nafne ijoolleen sun biyyaa baatee hoguma ijoollee ganda keessaatii beek ijoollee gariifame. Amma kana itti badhaafamuu qabamu namichi silaa. Akka addunyaatti. Akka addunyaatti akka abbaa biyyaatti itti badhaafamuu qabamu itti biyyaa baafamuu qabu. Jarri garuu ofii jaraati. Ampoolii karaa irratti ampoolii tiraafikii mucaan tokko uume jedhaniiti badhaasanii yeroo ammaa kana keessaa waggaa meeqa dura dorgomee teelee bakka adda addaatti qaxaramee jiraataa jira jarri. Keenya shiboo walitti fiffidee waan argite hojjetteetiin waan ajaa'ibaa uumtee jennaan osoo adamfamtu akka isiin waa tokko argamsiifne maaliif saba hojjechuu akkan godhannetu yookaan beekamuu akkan godhannetu yookiin immoo beekaan isaatu yakkamaa ta'e uumaatu yakkame beek. Namni tokko yoo uumamaa yakkame bakka qabamu hin qabu bara. Takkaa namni uumamaa yakkama. Namni uumamuu yakkamaa takkaa takkiti. Gaaf tokko maal balleessitee waan balleessitee beektaa jedhanii na gaafatan mana murtiitti. Nam beekan jedhe yakka lama qaba. Garanaanis taa'uu hin danda'u garanaanis taa'uu hin danda'u yakka lama qabaan jedhe. Isin garuu hin himtanu hin dubbattanu. Isin keessa moo jirti jedhee tanitti himi. Maa inni lamman sun jedhani. Garuu hin dubbatamu malee isin keessa jira isuma isin keessa jiru naasa'aa ani sabaan egaa Oromoodha akkan godhuun qabu. Yakka isin keessatti akka uumamaatti na biratti isin keessa jiru isin keessatti naa katabamee jiru. Sii galee waraqaa eenyummaa biyya kana irratti wanni isaan sabummaa saba katabameef waraqaa eenyummaa biyya keenya irratti jidduu kana haquu jalqabaniiru jedhani waan jarri haquu jalqabeef hin beeku. Saba katabamaa beeku. Sii galee saba wanni jarri irratti katabaniif achi keessatti haajaa dhimma adda addaati yeroo ta'e jalqaba waraqaa kee eenyummaa keetii dura sabuma keetii ilaalamaa beeki. Yakka kanan qaba ani nama madaa kanaa qabu lammaffaa immoo ani amantii kan koos immoo islaama. Kana jechuun immoo isin biratti yakka jiraachuun ana biratti akkasii yeroo adda addaa gaa halwaatee nyamchiinu biyyiin dhaga'u malee yeroo hunda dhaga'u beeki. Biyyi biraa balleessee yakkama. Anammoo uumamumaanuu yakkamaadha. Balleessee hidhama. Anammoo hidhameetiin balleessaan itti barbaadama. Akkasii hankoo akkasii baadha. Akkasuma jedheeni namni biraa badii wajjiniin yakkaa wajjiniin qabamu. Ani garuu qabamee ka'e yakkinaa barbaadama haala kana maal fa'aa hojjetee ture ijii wajjiniin haasa'ee ture jedhamee. Takkaanan yakka malee qabamees kan koo yakkaan dhabamu lamaan qaba. Anammoo gabrummaa. Gabrummaa sirriitti yoon keessa baasee ibsuu baadhillee beekeessa beeka gabrummaa jechuun abbaa qabeenyaa taatee qabeenyaan rakkachuu abbaa beekumsaa taatee beekumsa keetiin rakkachuu ammas namni tokko yoo jeenate annumaa saba kanaa miti saba biraatti galu abbaa qabeenyaa guute saba biraatti galu abbaa beekumsa cimaa qabaate kun abadan ati beekumsa jettaati namichi tokko gaaf tokko manarraa kireeffadheen jiraadha isaan kun saba warra shimaalaa kana mucaa barii edaa tokko na bira dhufe dhaaba isaatu dheeraadha inni magaalaa tokko bareedaa tokko mucaan sun ammallee numa jira walirraa faffagaanillee ta'a malee mucaa kana dhaqee jennaan mucaan kun jedhe ana biratti keenyaa jedhe maqaa dhahatee jechuudha. Jennaananii
bareedee jennaan fudhattaniin jedhe immoo yennanii jennaan akkanaan jedhe dirreedhuma kaa'ee nuti nama bareedee hayyuu jedhe beekaa jedhe nuyi malee akkasii nama biraatii kennamtu barbaannu kanaaf keenya jennaan. Uuma jiru himi. Wallaahi akkasumaan jedhe. Amma laal gabrummaa jechuun namni tokko abbaa qabeenyaa ta'e qabeenyaan rakkatu. Abbaa beekumsaa ta'e beekumsaan rakkatu. Beekumsi rakkoorraa nama baasamu rakkoon nama baasa. Qabeenyi rakkoorraa nama baasamu rakkootichi si baasa. Namni tokko ammas yoo niiti lubbuu isaa irra sodaate qabeenyi isaa irra sodaate hokkoo qabaate yeroo hundaa'u namni hokkoo qabaate. Waan isa sodaachisanii tolfamaaf. Qoree jalatti tolfamee maqaan biraa baafamee ati san ijaanii kan waraananii jira. Akkatti gattaa'uun qabu. Saamamaan miidhamaan. Kanaaf aduwwii jala galuu hin dirqama isaati yookaan jilbeeffachuun. Namichi kun zaahira kana oguu bareedaan deema malee uffateeti uffanni irraan bareedu. Haasofnu haasaan keenya bareedu. Namni biraa immoo uffatus ni bareeda dubbatus ni bareeda gaafatus deebirkata yoo baratees barnoota isaatiin numaa sadarkarkata. Kanaafuu gabrummaa jechuun yoo akkatti gabaabsinee himnullee wallaalle osoo abbaa gandaa. Boma nu taane kana jettee dhiiftu. Maaliif akka maraataa jambar sheekha akka qaraayisu arkee itti dhufee boo sheekha. Maaliif dila kanaan foolisitaa miti qaceeltan jannata jallata warra ibidda jettee kan mammaa nama daanii. Maaliif gabrummaa bira nana koofta. Gabrummaa jechuun akkuma nu taane kana. Bilisummaa jechuun akka barbaadamu sanii. Akka barbaadamu sanii daawwattoota keenya dhumarratti dhaamsitti dhaammatu yoo jiraate maal jirti? Dhaamsi gabaabaan hin dhaammadhu. Akkaan jooga reefullee dubbiin dubbadhee jira. Yeroo amma jiru tun bilisummaan kan dura gabrummaan hadhumaa nu haa ta'u isiniin jecha akka jaan ulamaan islaamaa akka jaan hojii takka nam kuma keessatti hojjechuutu jecha hum tokko nama kumaan jechuu irra caalaa jira. Akkana jechuun hujiitu jecharra caala hujii gochaa hujii caala gochatu jecharra caala. Akkana jechuun shaamaa xiqqaa tokko hawaasa keessatti ibsuutu marraa kum tokko teessee dukkana abaaruurra caalaa jira. Shaamaa bituu tokko ibsuutu dukkana teessee dukkanuma balfaawwan. Marraa kum tokko dukkana abaaruurra. Dukkanaa jedhaa waluun maaliif beektaa nama tokko yoo inni ka'ee beela daabboo jedhe daabboo faarsa hin quufamaa namni sun. Daabboon hojjechuu taajuma bitachuu taajuma oomishuu taajuma daawwattoota keenya kana fakkaataa viidiyoo torbaffaarratti nu eeggadhaagaa waan bakka geenyee jirrurraa yookaanis immoo akka silaa ta'uu qabnu ta'uu dadhabnirraa kan nuti waliin haasofnu viidiyoo torbaffaarratti nu eeggadhaa kun viidiyoo ja'affaadhaa nagaan nu jiraadhaa horaa bulaa assalaamu alaikum wa rahmatullah.